Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaala kootii akkam jirtan nagaa keessan jirtu qaba jiraattu. Har'ammoo akkaataa itti lixii bukeessinee biddeena tolfannu wajjin laallasin jedha. Duqeetidha. Duqeeti kana burcuqqoo kanaan safaranna kana tokko lama walitti makaane garuu yaa ishoo duraan qopheesse lafa godhe ishoo duraan qopheessee lafa godhe ishoon kinooti as keessatti ishoo duraan qopheesse amma kana kuni duqeetiin kun adiidha. Adii faaraan adii masanii kun kana amma akkanatti gingilchanna akkanatti haala kanaan erga gingilchineen booda haala kanaan duqeetii kana gingilchinee kun raawwatee akka ajjaa qamadii keenya akka biyya keenya qamadii warra mangistii isa fakkaata. Qamadii maal jedhama isa madii adii miti ka kun akkuma qamadii biyya keenyaa san naa kun immoo burcuqqoo tokkicha kanas ani yaa'u sin kanaa olis godhachuun ani ofuma kiyyaa sila ta'eef baay'ee na tolchu dafee kan tolche waan ta'eef naa wanni itti tolchus immoo quxala teefaalii quxala takka baay'ee ta'ama kunuuf burcuqqoo lamaan bukeessa burcuqqoo lamaan kun baay'ee ta'a masaaba wanni itti xiqqishuudha waan taate wanni itti isheettiin baay'ataa kanatti tolchannee waxiis godhannee nyaachuun dandeenya. Fakkeenyaaf sa'aatii ammaa kana warri tsoomtaffaa kanatti tolchattanii kan isaan bitan kun tsoomii qaban isaan buuphaadhaa fi aannaffaatti godhama waan ta'eef indagana immoo xinqaaqeenis hin jiraatu hambitamu kun daabboo isaaniitis hin qaba. Izumaan mana kana keessatti itti naqama aannan itti naqanii buuphaan